Apaga gara-gara kecil Apaga gara-gara kecil Apaga gara-gara kecil mandiri Apaga gara-gara kecil mandiri Apaga gara-gara kecil mandiri Apaga gara-gara kecil sama si Allah Namni baay'een jira gooftaan har'a misaana keessa jira namni jira garaan isaa garuu boolla urataadhaan irraa fagoo jira lubbuu baay'een irraa fagaatee jira gara nama alaaleen nama dhabe walirratti ka'uun wal balleessuun wal miidhuun waan baay'ateen garaan koo saba kootti gadde daaraarfadhaa sinirra daaramaa jedha Waaqayyoo. Baay'ee kosii kee hafuutee tolfina keessee dhabde baay'ee qullaara kee hafuutee wayyaattuu ibsee dhabde nama baay'eetu harkaa mucucaatee bade manni nama baay'ee foollee qullaaraa batanaan jedha Waaqayyo namni baay'ee manni isaa qullaaraa bata keessa jiru namni baay'ee qullaaraa batani keessa jiru manni isaanii qullaara suuqii isaanii jireenyi isaanii qullaara hani keessa jiru anaan gabbaasan ofii isaanii ol galani ana sanii babaasu gadi baase sabni koo jedhe Waaqayyo garaan isaanii narraa fagaate dhabdeen isaanii narraa fagaate hafuurri isaanii narraa fagaate ani garuu saba koo jaalala guddaa qaban ture saba koo jaalala jabaa qaban ture garuu jaalala koo waan dagataniif qofaa isaanii ta'an qullaa isaanii ta'an of wallaalan of galan na duukaa hin jiran narraan fagaatan milli isaanii garagalee of biraa dhabe jedhee Waaqayyo. Harar yeesa mara qullaa keessa harar dhaloota kana dargaggoota maraa habboota maraa beekaa maraa wallaanaa maraa ijoollee maraa dhaloota maraa shamarranii maraa dargaggoota maraa habboota maraa abboota qabeenyaa maraa hiyyeessaa maraa sooressaa maraa dadhabaa maraa beekaa maraa wallaanaa maraa harar jedhama dandeessa waa maraa kana bultu. Jera dubbanna wali jilbee battani sagalee keessa nagaa jiru ol kaasaa harar jedha iyyaa harar yaa Waaqayyoo jedha iyyaati wali badani muukee abaatan harar jedha Waaqayyootiin wali kaleessa buddeen gogaa nyaatan irra buddeen jiidhaa nyaatan harar jedha warra kaleessa eeggate waan uffatan qabdan irra waan uffatan qabdan harar jedha Waaqayyo. Hararakin berbeda ayanakin isa malee mulati nafniku somenegar kegira himidiku isa malee mulati somenegar kegira himidiku hararakin berbeda ayanakin Waaqayyo siyaa galatu. Amen edane. Waaqayyo siyaa galatu. Eekamaa keenyaa siyaa galatu. Gorsaa keenyaa siyaa galatu. Jajjabeessaa keenyaa siyaa galatu. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee eebbifamu. Amen.
jechaa harranaan jedha. Dhaloota kana waa yaadachiifachuu barbaada. Deemsa kootu isaan lole moo deemsa isaaniitu isaan lole? Adda baafatannaan jedha Gooftaan. Geggeessaa kootu isaan lole moo geggeessaa isaaniitu isaan lole? Of haa hubatannaan jedha Gooftaan. Saba kana waa yaadachiifachuun barbaada. Sabni kun naan jedhe Gooftaan. Garaan isaanirraa waan fagaatee lapheen isaanirraa waan siqete lafa yaadatti waan hin argachuu dhabeef iddoo barbaadetti waan dhabnatti mul'achuu dadhabaniif jedhe eenyutu akka isaan dhossa ilaalan ani garuu naan jedhe Gooftaan jaalala lafa onaa jaalala lafa duwwaa jaalala lafa onaa isa wanti tokko irra hin jirre keessa hin jirre isan isaaniif yaadadha. Yeroo sana hangafa ta'anii turan, yeroo sana nama jabaa ta'anii turan, yeroo sana dhimmanii na barbaadu, yeroo sana dhimmanii na yaadatu, yeroo sana halkanii guyyaa fuula koo dhaabatu. Har'a garuu namni baay'een jilbisaa lapheen isaa fuula koo irra jiru. Eessa dhaqan laatanaan jedhe Gooftaan. Eeboon laatanaan jedhe Waaqayyo. Maattuun harkaa fuudhe, maattuun harkaa baase, maattuun harkaa booji'e. Ani Waaqayyo saba kanatti dubbadhee jedhe waan garaa isaanii dha'u taasee jedhe namatti booji'aman sana akka isaan naa deebi'an hin barbaadu. Namatti miliqan sana akka isaan naa dhufan hin barbaadu. Dachaa kee abaanitti akka isaan hin deebine hin barbaadu. Har'a garuu jaalalaan isaan hin taasa. Saba kana yaada isaan barbaada. Laphee isaan barbaada. Garaa isaan barbaada. Hafuura isaan barbaada. Oh haleluuyaa! Inni cabsee si baasu dibatti dhufeera. Dibatti dhufeera ijoollee dibatti dhufeera. Isa yeroo shaakarraa adeemnu, isa yeroo daabittaa adeemnu, isa yeroo simboon durra jirre, isa yeroo fiitiin keenya fuulli keenya kun namatti hin tolle, lafa sana dhaqiin deebite. Nama sana dhaqiin deebite. Isa gaafa bokkaan sitti dhimmisu, isa gaafa nama ijoollee keessu dhabde, isa gaafa nama of keessu dhabde, isa gaafa abidda goonji gidduu teessee boosse yoomnaa darbu, yoomnaa dhufe jette, yoomina akkas taa'ette, isa gaafa fuulli kee dhimmaan duwwaa ta'e eenyu namni yaadatu. Sagalee Waaqayyoo ol deebiin oolicha. Isuma dhagaa gadi baasaa. Ana sadagaa siisa dhageeffachaa Waaqayyo. Intufamin. Harka kee ol fuudhi intufamin. Intufamin dhiiga oolichaa dubbateera intufamin. Kanaaf yoo hin qabbanaa wayin diilalla. Namni bara kana fawziin isaa namarra, kadhannaan isaa namarra, lallabni isaa namarra, hojiin isaa namarra taateenyu isaanirraa qabsiifata. Dubartii raabdee qabsiifattu laala. Dibachuun beektu, kaachuun beektu, bulfachuun beektu. Galgalama kaatee mandararra olii gadi labdi. Walii gadi labina waan tokkoon isinitti dubbadhaati. Abiddi kun mana keessaa bulu dhiiga oolichaa. Kadhannaa yoo namni kadhatee malee ofii kadhatee cabsatu ofii kadhatu dhaloota akkasiitu jira ammas jedhu. Kanaaf mana keessaa obeesii kadhannaa hafuurri keenya kadhannaan jaallatu. Hafuura qulqulluu wajjin haleluuyaan jedhu hin guutamu, ittiin haaromu, hin geeddaramu. Kanaaf Waaqayyoon eegamsa gadi buusa. Inni kun immoo maal godha? Wayyaa keenya nurraa fuudhee nu gata. Fayyaa keenya gata, nagaa keenya gata. Gadi jabeeffadha amantii keessan. Ameen hin jettuwa? Gadi jabeeffadha amantiin kee gadi jabaatu dhiiga oolicha Waaqayyootiin. Ameen. Waaqayyoon gaafa kadhattu sabaa hin banama. Kadhannaa dur hin jirre galgala kana hin jalqabdu. Jilba dur hin jirre galgala kana hin jalqabdu. Haaromsa dur hin jirre galgala kana hin jalqabdu. Lafti kee utuu jilbeeffattu lafti siina bari'uu dhiiga oolicha Waaqayyoo.